Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Mee akkamiin nagaa keessanii jirtanii anillee yoo jira isinillee baga jiraattanii hundi keessan mee akkam ijoolleen biyya adda addaa keessa jirtanillee biyyoonni araboota rukutamuu jira rabbi isin haa eegu jechuu barbaada. Akka amantaa keessanitti kadhaa rabbi isin haa eegu dhugaa dubbachuuf keessaafuu ijoolleen gara Bahareenii fi gara Dubaay jirtan baay'ee ulfaata. Rabbiin isin haa eegu jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuuf ijoollee baay'een keessan na waliin cinqamaa rakkachaa akkam taate induuti moo injirti moo miila nama akkamitti as baati akkamitti viidiyoo hojjetti mee maal akkam taate baqa dhugaa dubbachuuf nama na caalan na cinqamtan hedduun keessan ni jirtan ni beeka keessanillee namoonni hedduun na waliin cinqamaa maa mana sanaa hin banne maa akkana hin taane ati rakkoo birrii qabdaa jedhee kan arrabseetu jira. Dhugaa dubbachuuf hedduu keessan kan gorsa akka ta'e ni beeka kan arrabsitanillee ni jirtanii. Ati manuma sana keessaa maal fuuta jettanii warra arrabsitas anaaf jettaniitu amma saatiin ganamadha simbirree isinitti wacuu dandeesse ganama kana diida taa'u jira ala bahee jechuudha gibbiuma keessa maaliifi dhugaa dubbachuuf namoonni duraan natti dhiyaatan na beektanii araboonni kun nama akkamii akkanaaf ta'anii jechuun osoo umurii kiyya guutuu mana kana jiraadhee namni mana kanaa namni takkanatti jijjiirama jedhee yaadee hin beeku garuu immoo wanti haadha ofirra caalu hin jiru. Wanti haadha ofirra caalu hin jiru dhugaa dubbachuu fi haadha isaaniiti kan cabe haadha isaaniiti kan kufee har'a saraatanyaan tokko mana keessa jiraachaa qarshii nyaachaa yookaan damoosa fudhachaa haati isaanii gaafa caccabdu ni aaran ni beeka garuu hojiin kiyya akka lama ta'e ni beekan isaanillee gar tokkoon jaarsa eeguu nyaata hojjechuu waan hundumaa mana keessa natu hojjeta ture isaan kan isaan saraatanyaa fidan reefu haa ta'uyyuu malee dura hundumaa natu hojjechaa ture jechuudha. Ta'us waan kun har'a isaan jalaa badee jira. Duraan kana hojjetti har'a badee jira isaan jalaa jechuudha. Ana mallisii yaaddessuuf osoo hin taane kan viidiyoo hojjedhu dhugaa dubbachuuf guutummaa guutuutti jarri maal akka naan jedhan maal bakka jechuun in haasawani maaliifi baay'een keessan kan naaf rifattanis ni jirtanii kan immoo mana sanaa maan baane atachi maal fuutaa kan jettanis ni jirtanii waan lama mana kana taa'uu koo adda baasee isinitti himaa. Tokkoffaa akkuma isiniin jee mucayyoon tokko ni jirti nama lamatu jira namni ani beeku intala jaartii kanaafis nama fira kiyyaa kan taate kan hin fideerutu jira waggaa 3 ol fixxee jirti jechuudha mana intala jaartii kana hojjechuu jirti. Mucayyoon amma as jirtus halagaa miti keenyuma yookaas kiyyuma jechuudha. Kanaafuu ijoollee kana lamaan dhiisii deemii yoo jettan taate an dhugaa dubbachuu fi lubbuu kiyya baafachuun nan danda'a garuu osuma nama ormaa taateellee ijoolleen kun ani dhiisee hin deemu jechuudha. Maaliif nama tokko fiddee biyyarraa fiddee na biraa haa hojjettu jettee ammoo gaafa rakkoon tokko uumamu immoo fiigee bahuun rakkoo natti ta'e jechuudha. Maaliif icciitii kana yeroo baay'ee yoo rakkoon narra ga'u isinitti himee hin beeku maaliif akka mana kanaa bahuu dide baay'een keessan tokkoffaa seexanatu achitti si qabee jira jawwee mana sanaas si qabee jira kan jettanis ni jirtanii garuu gadi fageenya isinitti himuu barbaade maal akka ta'e jechuudha. An dhugaa dubbachuuf mana kana keessa halkan tokko hin bulu dhugaa rabbii maaliif biyya kana keessa ture waan ta'eef akkamitti akka badu eessatti akka badu waa hunda waan beekuuf baduu danda'a jechuudha. Garuu akkaataa ani hin banne kan na godhe ijoollee kana lamaani. Keessaafuu mucayyoo waliin hojjechaa jiru kana ammoo otoo dhiisee badee haaloo mucayyoo sanatti bahuu danda'u. Kan mana intala jaartii jirtus ni jirti isheettis immoo haaloo bahuu danda'u jechuudha. Kana hundumaayyuu
Kana hundumaa rabbi narraa qabee anis immoo tasgabbaa'ee asuma taa'ee wanti hundi kun yoo darbu gara biyyaa galuu barbaada isiniin jechuu barbaada. Rakkoon kiyya kana lamaaniif akka naa hubattaniif maaliif ijoollee baay'een keessaa illee uffitanii mana sana keessa jawweessi qabee sitti xonqolanii maal achiis hin baasu bakka waa baay'ee haasoftantu jirtanii kanaaf adda isiniif baase malee waggaa 3 hojjette isheen takka isinitti himee hin beeku. Ijoollee baay'ee fide jechuudha naannoo kana kana ni beeku jechuudha. Kanaaf fira taatellee kanaaf obboleettii taatellee kan naannoo kiyya taatellee ijoollee hedduu waan jiranii fi har'a ofii kiyya rakkoon narra gahe jedhee lubbuu kiyya yoo baafadhe biyya isa kamitti galamoo warri keenya iyyuu dhugaa rabbii ijoollee achi diinatti gattee akkamitti ufte dhugaa rabbii inumaan ajjeesanii iyyuu dhugaa dubbachuuf jechuun akkamittiin lubbuu kee baafattee isaaniin achitti ifte bor rakkoo ta'a waan ta'eef tokkoffaa kan hin ture kanumaaf jechuudha. Kan yeroo tokko mana kana keessa bineensa agartanii jirtanii rakkoo mana kana keessa jiru viidiyoo hojjechaa ture jechuudha. Hin beektu yeroo sanallee adda baasee isiniin himne maaliif akka baduu dide jechuudha. Ijoollee kana dhiisee deemuun baay'ee ulfaata. Dura anumatu biyyarraa akka isaan hojjetataniif isaan fidee har'ammoo ofii koo rakkoon narra gahe jedhee yoo fiigee badee ijoollee sanatti haaloo bahuu waan danda'aniif kanumaaf akka rabbi na godhe yookaas immoo dhugaan kiyya rabbii yoo baase haa baasu yoommoo guyyaa kee gaheera ta'e dhugaa dubbachuuf yeroo tokko du'a baqachuun yaaduma yoo guyyaan kee gahe malee lubbuun kee hin baatu dhugaa rabbii jechuun osoo guyyaan hin gahin osoo namni du'a ta'e natu gaafa jaartiin kun kufte du'a ture dhugaa sanitti maaliif beektu guyyaa gaafa jaartiin kun kufte tokkoffaa kan lubbuu kiyya baasu harkaan na qabsiise lammaffaa immoo kan lubbuu kiyya oolchu immoo suuraa bakka sanaa na kaasise sadaffaa immoo paaspoortiin kiyya dhiibuunsa mana hidhaaraa na hambisee jechuudha. Kanaafuu wanti hundi yoo guyyaa ta'e malee hin ta'u waan ta'eef har'a sanii isaan na doorsisanillee akkas taata jaartiin kun duunaan lubbuun kee hin galuu mana seeraa yuusin geessinu unumaa asitti si ajjeesaa unumaa asitti akkana si kukkutaa amma intalli akkana jetti yeroo hedduu narra deemtee kaleessa een gaddalle jechuudha. Yoo haati koo fayyuu baatte nutu asii si ajjeesa nutu asii akkana si godhe haati isaanii galata rabbiiti haga tokko bishaanillee hin dhugdi jaartiin jechuudha. Bishaan makkaarraallee fidanii mooyaa zamzam ni beektan baay'een keessaafuu ijoolleen musliimaa hin beektanii bishaan zamzam sana makkaarraa fidanii sheekallee fidanii itti qaraasisanii haga tokko afaan ishee banamaa jira jechuudha. Wantumti abdii natti horee na teessise iyyuu kana jaartiin akka isheen himattu hin beeka maaliin akka kufte eenyu akka ishee kuffise hin himatti jaartiin maaliif ammayyuu harkaan himachaa jirti fakkeenyaaf yoo isaan si kuffise maal jedhan yeroo duraafa harkaan himachaa turte waanumti hundaa na baraareeyyuu harkaan himachuu isheeti. Jaartiin hin boosi dhugaa dubbachuuf imimmaan booste yoo isaan waa'ee kiyya dubbatan ishee biratti haa ta'uuti akka isaan gara tokko ta'an ni beeka maaliif nuti amma fakkeenya yoo amma harmee kee miti firuma kee keessaa yoo namni tokko itti shakkame hin jibbita hin oodda hin lolta hin beeka kana hundaa beekee callise garuu akka ani waa takka hin balleessine beekaayyuu fi lammaffaa immoo jaartiin kun afaan ishee banamaa waan jiruuf callisee jechuudha. Keessaafuu ergi guyyaa 2 sheeka fidanitti qaraasisanii bishaan zamzam sanallee ittumayyuu dhugaa dubbachuuf haga tokko afaan ishee banamuu jira jechuudha. Galanni kan rabbiiti hundi keessanuu kana hojii rakkachaa turtanillee baay'een keessan jaartii sanaaf kaka'attanillee ni jirtan dhugaa dubbachuuf maaliif namoonni jaartii sanaaf kaka'attan amma fakkeenya yoo jaartiin sun fayyite beeka'anillee galuu danda'u sanii galee innaa walumaa galatti maasiniin jechuu barbaade jaartiin sun haala gaarii irra jirti sinumaan jechuufidha. Maaliif baay'een keessan waan cinqamtaniif akkam taate in ajjeesammoo maal godhammoo ka jedhan baay'ee keessantu jira dhugaa rabbii jechuun ani koomentii keessa yeroo argu imimmaan kiyya qabachuu hin danda'u dhugaa rabbii hin dubbisuu baqa koomentii viidiyoo hin gadda hojjedhe dubbisuu dadhabe dhugaa rabbii. Innaa maasinii jechuu barbaade jaartiin haala gaariirra jirti afaan ishee hiikamaa fi jira galata rabbiiti gaafa jaartiin afaan ishee hiikatee himattee
maal akka isheen himattu isaanis maal akka ana amma dhugaa dubbachuuf fakkeenyaaf yeroo ana amma fakkeenyaaf shoorbaa fa'aa hojjedhu yeroo nyaata hojjedhu kushinaatti dhufti intalli intalli hangafaan ni jirti isheen dhuftee achitti yoo haati koo duute wallaahi anumatu si kukkuta su'ati wanta kan je'in du'a haakoo fi haakoo son owwaaliin natu si kukkuta yeroo isheen jettu wanta akkatti hin deebisu calliseetuma hojii hojjedha yeroo baay'ee kanuma odeessiti dhufte kaleessallee akkanatti bakka yeroo baay'ee kushiinaa dhufte akkas naan jette ani garuu guyyaa takka sammuu koo keessa deebi'ee bakka maa akkas ta'e maa akkas go'ee jedhee hin beeku dhugaa rabbi maaliif waan dangoonetti hin shakkitooti waan dangoone takkatti hin shakkitu ta'uyyuu immoo dhugaa qabaa bakka dhugaan kiyya naaf ba'uu qabaa ana miti kajaarti akkas godhe jedhees immoo irratti of gataa hin jiru kana beekuu qabdan isin tokkoffaa maasiniin jechuu barbaada dhugaa rabbii ijoollee irra caalaan keessan ijoollee irra caalaa karifattanitti caaltan hubadha fakkeenyaaf waan takka yoo waan lubbuu ta'a ta'e fakkeenyaaf yoo isaan amma nin beekaa miidha nama namni tokko lubbuu isaa oolfachuuf waa hedduu gochuu danda'a namma ijoollettiin kun as jirti maali asiniin haajee uyyuu malee yoo wantichi gara lubbuu kiyyaa deemsisa ta'e hin badaa jechuudha kana beekuu qabdan jala murtanii jala muraa kana beeka maaliif ijoolleen tokko tokko akka ani waan gowwaafaa ta'ee waan takka hin beekne akkasitti waaqa ilaaltantu jirtani isinii galee akkatti yaadina iyyaaddainaallee maasinii jechuu barbaada yoo amma fakkeenyaaf jaarrettiin kun afaan ishee dubbachuu didee gara du'aatti qajeeltee waan takka takka ta'e anu maa abbaa fe'e hin taane ijoolleen ani fide hin deema bira dhugaa rabbi fira kiyya miti obboleettii kiyya miti waan fe'e maan ta'an hin deemaa jechuudha garuu jaartiinis haala gaariirra jira fakkeenyaaf kakaleessaarra har'a fooyyee qabdi amma ergi gaafa kuftee har'a soomanni guyyaa meeqa guyyaa 17 moo akkasii ergi soomanni eegale jaartiin guyyaa kaleessaa soomuu eegaltee jechuudha maaliif nyaata haga tokko fudhatti fakkeenyaaf har'an soomti nyaata haga tokko afaan shakka duraa wal ciniine taa'u karaa tokko nyaata yoo gashan illiqimsiti jechuudha isinii galee kaleessa soomana naguma soomantee ooltee aannan waa takka takka hin dhugnellee amma uguu eegalteetti galanii kan rabbiiti jechuun akkuma bakka jiraa bira akkuma firri keenya dhukkubsatee fayyaa takka jirutti hin gammadiyan dhugaa rabbi maaliif akka malee gaafa namni sirratti ka'ee hin jiraamire akka saree wayii takkatti jechuun Itoophiyaa jechuuf iyyuu akka namni of wanti jiru namni of jibbu godhan dhugaa dubbachuuf akka ani waa itti yaadee hojjedhe wayii tokkootiitti akka indee namni akkamitti an dhugaa rabbi sammuun isaanii sammuu furriidha malee jaartii hagana geessu gibbii keessa geessan caccabsa na ajaa'iban dhugaa rabbi jaartii hagana geessu baadheen geessi moo ani waanuma jaartiin gaafuma isheen afaan hiikkattee himatte maaluma akka isaan jedhan rabbumti dhugaa rabbi hunda keenya nu haa geessisiisu jechuun akkaataatti isaan yaadan akka bira akka uni yaannu garuu gara lafummaa keenya akka bira dhugaa rabbi imimmaa ani guyyaa jaartiin kun kufte buuse gaafa obboleessi kiyya du'e hin boomne garuu yoo reebe sireerratti reebu ishii dhugaa rabbi ajaa'ibanii gibbii keessa geesse bakka bishaan achi geesse intalli maal jette isinitti fakkaata isheen tokko viidiyoo isaa hin gaddamu kan isa isinii waraabira miti bakka bishaan biirii sana achi keessa buusuuf achi geessitee ati naan jette kanaafaa isinitti meen ati achi keessa bishaan sana ajjeessitee bishaan sana keessa buusuuf geessite malee achitti akkamitti naqxi siriyyuu aqxee hin beektu maaf achi keessa aqxeette akkasitti fayyaddibe jaartii fuudhee achi geessee bishaan biirii sana keessa buusa maka dhugaa rabbiin ajaa'ibe innaa waan isaan naan jedhan hundaa isinittiin himu kan namni nama arrabsurra kan abbaan of arrabsu jedhanii maaliif jaartii guddoo kana geessu kana achi baadhee achi geessu miti an dhugaa rabbi لا جايد أنت شيل أمي ودي عند السور أجفت أشكال أبوز ويدا أنا جبت أتلاقي كسبك كل الناس أجفنا سبالات سنين جيت شيء كنا تنأجام نجرو هذا شيء أرتي هادو بتويو جرو نمني نما جيسو نمني نما ريبو بربادو سريع مثلا رتي نما ريبا مالي كيسافو جارتي دوتو كان أشي جيسني بكا بيشان بيري سنة كيس أبوسو مالت في داري
Innaa akkasitiin jechuu barbaada. Jaartiin haala gaariirra jirti, fayyuu jirti, maal takka ishee cabsellee himachuu jirti, maal takka ishee darbatellee gana himatti jaartiini. Isaanis afaanuma kana eeggachuu jiranii. Dhugaa rabbii imimmaan kiyyaanii osoo boohuu viidiyoo hin hojjedhu malee kophaa kiyyatti boo'eetuma fixadheetuma taa'a. Maaliif jechoota isaan fayyadaman jechoota haamilee keessi buusu. Umurii kee guutuu akkatti biyya arabaatti hin deebine si godha. Haa ta'uuti ceeboo waan hundiyyuu nima jira biyya namaa keessa. Anis kana wallaaleen osoo hin taane garuu namni kaleessa eeggadde akkamitti si jaalate. An dhugaa rabbi maatii kiyya naa caalu jarri kun maatii kiyya dhibe amma fakkeenya maatii koo naa caalu yoon siniin jedhe aramni akkamitti maatii keessii caalu jechuu dandeessan. Jaartiin kun fakkeessaafuu seenaa hedduu na biraa qabdi. An dhugaa rabbi isinitti seenaa ishee gadi fageenyaan guyyaa takka viidiyoo isinii hojjedha. Fi durboonni ishee fakkeenyaaf yoo damoosni kiyya hin gahin yeroo tokko waa rakkadhe waa isaan gaafadhe irraa hin dhabne jechuudha. Kanaaf jecha maatii kiyya caalaa isaan jaaladha. Garuu isaan haga sareetti na ilaalle gaafa jaartiin kofte jechuudha. Anis akkana haga tokko in obse galanne kan rabbiiti maaliifi haadha isaaniiti ta'a tarii aariidha jechuudha. Innaa akkasii hordoftotaa fi kabajamtoota kiyya haasoo isinitti dheeressee walumaa galatti jaartiin haala gaariirra jirti. Kanaaf baduu dhiisee taa'e yoo lubbuu kiyya ta'e yoo rakkoon jiraate hin badaa isiniin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuuf hedduun keessan baay'ee na rifattanii jirtanii rifatina nagaa qabaa hundiyyuu nagaadhaa isiniin jechuu barbaada. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja.